Kami wal feenare. Manca tokko erga tajaajila qabu giftara qaba garuu ni Mee jalaa qabu. Dala mangisti jirta. akan fayyaadha. Nagaa akkamaati. Manca jabana kana jaalala namatti himachuu sodaadhe miyyoo sanarraa jaalalti na qabdee akka tokko wayina godhaa. Maalti hedduus haadha Dirqama qaban. Anarraa. Naannoo guddoo fakkaata moo isaan guddaa fakkaata ilaalime. Abo warda ras qabe chala. Wardaarraas na qabee. Rabbi si ati warda hojii walitti maxxantu dhiifama godhi gar. Maaliif? Ati wardaa wajji walitti himattantu siin jeela. Ani najibbis na dhiisisi ani wardaan beeku baay'ee wayni wardaan beeku yaa yeroo isheen mana tokko mana jaalee doktoraan ibsa abbaa jala laafa mana yeroo isheen seentu fanarraan kana fe'ani wardaa hojii waliin beeku garuu Amma beeku ta'e jaalalarraa na qabee naaf taati moo naaf taati? Amma maaliif wal himattanne jechuun yaada nu ibsi. Xiqqoo yaada naa ibsi. yaada siifan ibsa Allahu saaqame. wannati maxxannee fi yeroo dhuma akkanatti si ilaalu wannaati daayimendii fincooftu wayinatti fakkaata sanii fi ibsa caalaa waliin waanati walitti maxxanne kanumaa fi Jaalala geessi. Bishaan fincaanaare? Ana bishaan fincaanaare? inna fincooftu Iya jaalala namni na faarsu waa inuu mamne isa kana malee. Mee gartee mucaa waan naan jee namni akka keetii kun daa'imandii fincaana jee. Fincaan kiyyaanii marmaruun qabaa jechuudha. Amiyyuu kan maafin irraa qabame barmancaa. Fincaan kiyya marmaruun qabaa jechuudha. wallahi fincaan kee marammare warda Ish. Isiin bar harargeen bar nama keessan akka faarsuun beekanii nama keessan narra guddoodha. Ati narra maarreedha. Akkana godhatan harargeen. Inni kun warra eessaati mucaati. Saba warra guddoodha jiijjee kulli jaalatte sirna qabee yeroo na harkatti goota kulli warda. Fuulleedhaa dhageela. Amma. Kulli na jira dee kulli na jala komantii barreessitu na cimaasee na keessatti jiru. Manca mee ani mee eessa kiyyaatutu hoggaan ilaaltee dhalaan qaama uumamaan ni furdatti. Fuula keessa mee eessa kamiiniin guddoo fakkaadha mee ani. era guddoon fakkaattu ayyoo akkanatti si ilaalu Kulli seenuu dandeessu taasise akkatti nama sadii. nama umuriin isaa waggaa haala qoy nama umuriin isaa waggaa 22 wayina fakkaatu. Wallahi okay dati likin nagin mitte ibar arsihum warri arsihum bar dala isanitti ko wanta qaba mali arsida Arsii miti qabi. arsida jaha sanarres jalatti Da ani arsii miti. mali ati Kuni manca jaama qaba isaan irraa siin galootu dubbiin. Macaan eessa akka ta'e hin beektu warda. manca fitu laman hin beeka male Raadaas. amma sanii fuula caalaa dhageeffadhu waan fadhetee waan fadhe haa ta'u oromoo ta'uun isaa gahaadha fadhu arsiis haa ta'u fadhu booranas haa ta'u oromoo ta'uun oromoodha Abaan kee barate karaa olii kana sidii jee warda. Hangaan dhufee. warra olii malee narraan dhala dhuguma siima Karaa waliin isin argeen jaalalan beeytan yoo namni isin jaalate narra guddoo narra maarree mirroo maarree marra jettan fuullee maal jette na Diba maaliin balleessa jaaladheen cimeera amma jaalala sirraa na qabe siin jechaan jira. narra guddoo hin jenne yeroof Injanneen. Injanneen yookiin booda yoo. ilaa warda sirraa qabame jennaani akkamittiin irraa qabamtee maaliif irraa qabamtee mee maal kiyya jaalatte caalaa fayyadamu fakkeenya maal kiyya maaliif sitte kaatee irraa qabamtee akkaataatti irraa qabamtee nu ibsi. nu ibsi dafi Bakka zaman kana kan laaleetii fuula kana keessa bakka በጣም ደስ ይለኛል ባየነት ተቶልቲ ሲገሌ ሲኒ ፉፉ ተቶልቶዳ ምሬ ከና በቃ የቾን ጋ በቃ ጃለቹን ቀበ የለን ጃለ በቃ ይዞብኛል በቃ ራነ ቀበ ጃለቲ ራነ ቀብ ዲጋ ራነ ቀብ ዲ خلاص ከምቶ ቀበሬ jaalatti si qabdee duuba maallaqani qabda caalaayee አናም በቃ ትይቶኒ መኪና ብቴ ሲኔ ድጓን Makina wali bitte kennu ta'a ofii keetii makinaan qabdu ishee bitte makinaa bitte argite.
Ofii keetii makiina Anaaf niitii barsiiftii waan daleettes ta'u duratti laatti. Dirqama isiifin jedhee bara habitu dadhabu sanii booda nagaa fedha fuula maal gidduu isii dabbal jedhi jaalibsa makiina qooshaa keessatti goommaa afurii keessatti sanitu viidiyoo waraabdani malee makiina maal keessatti makiina maal qabda osoon ofii keetti osoon qabaatanii akkamitti sheekista Tanaan nan jaaba. ana firiyaan qabu firiijaan qabu firiijaan qabda firiija namni dhabeen jiru yaa na beekta ammaan tana amma iccitii jireenya kiyyaa na beekta ammaati ana kana beekta mee makiinaa yoo qabaatte mee gadi bayiiti suuraa makiinaa keetti nu agarsiisa. si garsiisu amma No, isa giraawundi miti viidiyoo baniiti gadi bayi nu agarsiisi. hai viidiyoo banii gadi bayitu akkamitti ana biyya arabaatiin jira har Makiinaa akkam qoy moodela kam qabdaa meeqa makiinaa bukkee asitti qarshiishaa dhibba shanii bitan kana haraka tokko Ilbee cuunfaa dhaabbadhu gaanaa siimaami. Makiinaa kee moodelli maali? maal moodelli moodelli jedhu qabdu makiinaati woyi Makiinaa dhiisiti silkiinu moodela qabdi warra kam taate isa? silkiin tiyya moodela waan isiin taate meena chaayinaa jetti moodelli si chaayinaa Caalaa nyaadamte wallaahi. Tasaa uumama qaba firaan jettu yoo wallaaltellee moodela. Sorry. makiinaan laal biyyeetti saddeetidha Caala nu dhaggeeffadhu. Ati makiinaan qaba makiinaa kan nutti agarsiisan nutti agarsiisan jirtu. Ani waardaa yoo isheen aboo makiinaa By the way, ani waardaa makiinaan hin qaba ana qaba makiinaa fanca ana makiinaa na qaba miti bakka gaana wakkinya isin burri ati wakkinya isin burri isin qabeenya qabdan hangatte qabeenya kiyya gisan dhabe saniin booda kalaasii miti kan kalaasii kana hin beeku bar. boo wardaa si jaalanne nu jaalatta nu jaalattu Jaalaltee akkanuma lafa teessi qabeenya waan qabdu amma sila amma nafeeti wal fuune amman tan amma sila amma idmoo bareeddu akka kiyyaa kakate kan dallaa wallaa addunyaan tun aduu taateeti baati lammaffaa baay'isa wayi haay kamittisa Yaaga keete jechuun ilma bareedduu dha. Qoy ani walitti sin raarsa caala. Waarda inni ammas jaalladheedha hin jaallatta. Ani moo. Maal Akka inni gaafate argu waarda hin jaalladhee kana lafa dhiitaara. Hin jaallatta. Jala tokko na jala dhufee. Maal jettee dhiifama hin dhageenye. Inni amma waarda hin jaalladhee lafa dhiitaara. Ati hin jaallatta. Bakka akka na jaalatu viidiyoo dalagee footootu yarra kaa'ee Oromoo beeksisuu qaba. Akkasumas yaani jaalala hin qeebalu. Oromootti jaalate maana si jaalate warda Akkasitti si amanuu qabna ree. ana si jaalate mi Miti dura akkas ta'uudhaaf beekuudhaaf gabbaatee viidiyoo dalaguu qaba. Ati hin jaallattee eega taate caala. Waan eega ishee jaallattee waan isheen jette kana maaliif fudhachuu dide? bakka wooma kiyyetti hunda yoo lubbuu isin kan bakka Kalee kee tokko gurgurtaa fi kalee gurguree iPhone yoo isheen naa bitin jette kalee tokko yaa iPhone hin bittaa fi. yaa Mee wallaahi Wallaahi nama na kun tonton. Wallaahi. maali ana qofa inni ani ciqiciin danda'u. Wallaahi billahi baata baate kan deebisna kanan deebisa. Untau haa isin jiraatu bare jiru. Hin taphattaa isaa baatu hin taphattaa. No ani wini 45 qaba kattabachuun ni ilbaatti. Maal 55 qabdu? Wini qaba hin taphattan an jedhee Wini nama tokkotti dabalannee nama afur yoo taphanne wini hin badu. Garuu wini nama lamaan taphattee nama tokkoon taphattee naan hin bada. Nama afuriin garuu hin badu. Waardatti mi. bakka nama nama nuuf ayyee nama tokko jabaa hamta anaaf wardaasi. Warda Caalaa maal taate sanarraa qabamte ilmoote wayi akka dhaloof jaallaba. soorta muutii na qabataa koye. Dubaati ijoolleedhaa mi caalaayyee?
Bakka jaalatti dubbii wardaa qabu. Baay'ee dhugaa rabbii dubbachuu fi osoo warra irra qabuu yoo ta'e anatu irraa qaba. Maaliif jennaan areeda nan qaba. Ati sirraa qabamu yaadde way ajaa'iba akka Baay'ee ni በጣም areeda sanarra jiru yoo ofirraan haade malee gurguddaan qaban ture. Caalaan garuu ganaa daa'ima waan ta'eef rakkoon qabu carraa keessa mokkorodha oomaa rakkoon qabu jaalalti kan naa rabbiiti. Okay, abbaan mo si ajaalatu abbaan mo way si afu maal way tabanne nama sadii tabanne abbaan mo si afu akkasi abbaan mo walitti hafa nama sadii tabannaa qotta. Caala rakkoo qabda jecha kana yaada kana Yoona isin immoo kitaati kabbaadhi.